Finfinnee teettamoo Jimmaan galtare? Dura Jimmaa dhaqeen achii booda immoo kara Finfinnee dhufa qaba. Finfinnee taa'uufi? Finfinnee taa'een dalagaa barbaadadhee dalagaa dalaga'ee. Kaayyoo Dalagaa akkamiitu jira amma dalagaan si taatu Finfinnee keessa? Amma dalagaa laal, ofii mana uffataa banachuu ni dandeessaa. Nama bira qaxaramee ni hojjedhaa. Waan fedhe yoo ta'e illee ni hojjedhaa. Si galee baqa hojiidhumaan barbaada. Mana namaa- Dhuunfaa kiyyaa. Si galee amma jedhee kan koo amma jedhee ammatti banachuu waan hin dandeenyeef. Eshi. Kanaafuu dalagaan barbaadaa, dalagaan eegalaa. Baqa akkasitti yaada qaba. Hin ulfaata fatu, waggaa kana hunda biyya namaa ta'anii mana namaa dalaguun hin ulfaatu. Maaliif kanuma mana daalachuma wayii ilaaltee ittiin heerumne lubbu? Hin jiru diyaasporaa wayii. Inni dhabu wallaahi nan heeruma harkannaan. Ka jaartiin jalaa duute wayillee osoo ta'e. Wallaahi. No, kan qabus taanaan jaartiin ammaffaatti na barbaannaan rakkoo hin qabu. Nu haa jiraachisu malee. Hin ta'u, hin ta'u, hin ta'u, hin ta'u. Warra mallattoo TikTokii tuttuqaa jiru kana follow godhaa guddooche. Hin ta'u. Dubaay deemuu heddaati immoo maal? No, yoo laali biyyi wanni naan taane biyyan jijjiirradha malee. Urjiyyee, jirtaa fayyaa keeti? 40 irra ba'uu hin dhiifte anchi? Maali beellama keenya maal goote? Khadija, Urjii, Saadamii, Roozii follow godhaa. No, amma yoo biyya galte jechuun ijoollee mallattoo TikTokii na hin ወይ አግቢ፣ በቃ እንደገባሽ ማግባት ነው ከአንቺ የሚጠበቀው። Wallaahi nan agabba. Agabba'ummaa jala sararadheen jira bar. Ilmoon barbaada. Heerumtee qalbii teette jaalalaan miidhamte tana wal'aanuu qabda dhugaa rabbi. Ciiftee haga diyaaspooraa kana sunuu haga qaamni kaayiroo kun sirraa hin dhumne xiqqashoo si shofforuu qaba. Yookiin an sii barbaadu. Ee, naa barbaadi, wallaahi rakkoo hin qabu, nama nagayaa taanaan, nama jaalala beeku. Nan rukutiin qofa hin jaalladhu an nama na rukutu. Halkan halkan malee sin rukutu. Haa naa rukutu, mirga isaati halkan. Guyyaa Itoophiyaatti beektaa namni hundi ka'ee deema waan ta'eef akka biyya Arabaa kana guyyaa wal rukutuun hin ta'u. Rakkoon kan waasiyyee naa rukutu galgala galgalaan kan saami yoo na rukutes. Rakkoo takka hin qabu, naa rukutu. Si barbaaduu ree? Ee, jaarsa bareedaa isaa ee naa barbaade. Hin ulfaata, amma Itoophiyaatti fa'aa jireenyi ijaarsa malee hin ulfaata beekta. Yaa nanni ittiin heeruma naa barbaade asliyyee rakkoo hin qabu. Osoo ka makiinaa qabu wayii fa'aa asii arge bareeda. Gabbina gabrummaa bajaajii jalaa baata asitti illee bajaajii. Bakka gaarii geessee na kaa'e wallaahi Oromoo tiyya. Walla? Ka biwaahidii mata biyaa makiinama biwaahidii takka illee taatu qabu yoo si arge. Wallaahi rakkoo hin qabu. Taaksii illee yoo qabaate rakkoo hin qabu. Raddaatii ta'ee wajjin hojjedha. Warri makiinaa manaa qabdan ka jaartii fuudhuu barbaadan keessan na dubbisa wondochi. Yaa. Abdiyyee, jirta? Akkam nagaa fayyaa keetii? Akkam mangisti? Eessa baddee dhufta siyaati? Gameiin keessaa meeqatti ree? Amma sa'a 8tti nan seena sa'aatti. Okay, bakka rabbi si haa milkeessu. Faamiliin 700 as jirtan kuni Fatiyaan galgala akka Itoophiyaa sa'a 3tti gameii beellama qabdi waan ta'eef hundumti keessanuu irraa nufina follow godhadhanii waan dandeettan bira dhaabbadha. Kan ilillii qabdan ililliin, kan qabne tap tap copy linkiin, kan leenca qabdan leenca dandeettan, kan TikTokiin waan dandeettan waan garaan keessa Yaa Mariyyuuma. يا قلبي، يا روحي، يا فتية، كيفك؟ أنت كيفك يا مريومة؟ يا قلبي أنا، لا تبكي يا روحي، الله يوفقك، الله يرزقك يا حبيبة قلبي، الله ما ينسى أحد، إن شاء الله ربي يرزقك يا حبيبة قلبي. يعني والله بكيتيني يا عمري، والله عيوني دمعت. يا الله، يا ريتني عندي، يا ريتني، بس ايش اسوي؟ ان شاء الله وانا معاكي اللي اقدر عليه. وانت خليكي قوية وربي يوفقك وربي يرزقك يا حبيبة قلبي. لا تبكي لا تبكي، إن شاء الله ربي يفرج عليك يا روحي. لا يا انت مريوم، انا لما نروح في البلد ما فيش اي ولا ماما ولا بابا ولا اكوي، بس فاضي البيت فاضي. انا سبت الماما جيت هنا، هي ماتت خلاص. يا قلبي أنا. الله يرحمها يا رب، الله يجمعكم في الجنة، الله يجمعكم في الجنة. أنت ادعي لها بكل صلاتك، لا تيأسي ولا تفكري، وإن شاء الله ربي يسهل كل شيء يا رب. الدنيا دي غير ماما بلاش يا مريومة، بلاش. إيه والله العظيم دي صادق. غير ماما لا لا ابدا، مش تعيشي كويس، مش ترتاحي، قلبك مش يرتاح، الناس كله مش بيحبوكي، امك بس بتحبك. لو انت جعانه تاكلك ماما، لو انت عطشانه تأديكي ماما، كل حاجه ماما. إيه والله ما في زي الأم، ما في. آه. دلوقتي لما ارجع في البلد ما فيش هي خلاص. ما في زي الأم والله، ما في زي الأم يا قلبي أنا. الله يرحمها يا رب، وانت خليكي قوية، ادعي لها، تصدق عنها صح انه ادعي انت بتسافرين بيت فاضي ما في احد. تعالي تعالي يوم السبت، يوم لو السبت، كنتي يوم ساعديني. السبت. يوم السبت. أبشري والله. بعد يومين. كل الناس يقفوا معايا، قلت له انت كمان تعالي يا مريومة، اللي عندك لو تقدري معلش. ابشري. تعديني. ابشري ابشري والله، ابشري، الله يقدرني ان شاء الله. ابشري والله يا فتية، انا مرة مرة حبيتك قسما بالله. انا عارفه انه انت بتحبيني، انت كل يوم بتديني gift لما انا اعود ببلاش. انا Yes. والله زمان، اول زمان انا لما في عليه من ما نتلو في ياسمينية يسيل عليه. يا اول زمان لما انا عندي، انت عارفين لما زمان عندي والله ما اقصر. انا عارفه. انا أنت دحين إيه والله لو Viidiyoo waliin hojjannee, suuraa waliin kaane, sponsor kana kan godhe nama tokko, obboleettii tiyya takkaatu sponsor nyaata hojjechiistee, keeka hojjechiistee, waan mara hojjechiistee. Kanaadaa jiraatti, hiriyoota keetii wajjin waliin ijoollee Kaayiroo wajjin nyaadhaa, wajjin dhugaa jettee, akkasitti sponsor taatee, doolaara ergitee, akkasitti nyaata hojjechiistee, akkasitti gootee. Finish. Oh. أنا كمان. Wallaahi obboleettii tiyyaatu sponsor takka ta'e, ijoolleen Kaayiroo takka illee haftu hin jiru. Sabboonaa kiyya welcome, tokko illee haftu hin jirtu, hundinii dhufanii. Okay, እዛ wajjin nyaannaa, wajjin dhugnaa, kan akiraati መጨረሻ ነው። Mommy. You daddy. You mommy. Saanducha wayii nyaadhu nyaadhu na godha, ሳንዱቻ አላ እኔ አላቅም። አርግዤ ምን ከማን አረግዛለሁ? Yeah. You mama. You yeah. Hadda ዋና ዋና isaatu wallaahi tun ulfaa'es gaariidha bar, maal galeen dhala naan guddiftu, mee warri naa guddistan takka takka dhaha, warri sii guddisna ilmoo kana wallaahi fatiyyee dhali jettan takka takka mee አንዳንድ yalla takka takka barreessaa, warri dhali jettan. No, warri jettan immoo barreessina, lama lama barreessaa. Ha, na guddistanii. ወይኔ ወይኔ ወይኔ፣ mee gargaarsaa dhalaallee ulfoofna deemne. Paambarsii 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 ilmoo kiyyarraa dhumatee, Oromoo na gargaara deemasi, nutu si dhalchiisee jettanii asii na argattanii, ilmoo kiyyatti carqii kaa'uun amma ka'a. Akkanaan guddadhetti guddisuun ilmoo koo amma ka'a. Amma ka'a, amma gafatanaa arguun adduuniyaa irratti. Ilmoo kiyya jala carqii kaa'ee fincaan fincoofti. Yaa Oromoo, si wanna nan goone hin qabdan, gargaarii baay'ee welcome. እስቲ ሳቁ ትንሽ የኔ ማሮች ላስቃችሁ። Rajuuka hubbii yaa galbii yaa ruhii piroofaayilii na keewwatte hubbiin. Hin geenye hin geesse har'a galgalaa jettee viidiyoo naan hojjettu. Paambarsii gaafa na jalaa dhumate yaadu. Paambarsii jib ካለፈው ውሻ ይጮሃል አሉ ይላል አማራ ስተረት Hiriyaa kiyyaanin jedhee waan agarsiistennaan. Paambarsii wallahi isuma dhuguma amma Itoophiyaa gisee hin marammaramu ulfanaan jedhani maaliin ta'a geemiin har'a sa'a 4 booda Oromoo ulfa yoo naan jedhani maaliin ta'a wallahi ni da'a. Qabra irraa argeen ol jemmaa saddeqa wallahi nama takkan karadhu gabbe biyya abbaa kiyyaan jira waan fedhe dalagee jiraachisuun hin danda'amu qansiraas ta'u dalageetiin paamparsiidhaan guddisa ilmoo kiyya abadan carqii irratti fincooftee ilmoon kiyya guddattu abadul abid abadul abid. እንዴት ቀልዳላችሁ እንዴ? An carqiidhaan guddadhee ilmoon carqiidhaan hin guddadhee garuu la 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 wallaa naafu nufu Suudiidhaaf Turkiidhaan nu dhufa paamparsiin dur ijoollummaadhaan jedhan. Ijoollummaadhaan paamparsii fayyadamna jedhan abbaan qonnaa'u tujjaara ta'uu isaa keessa. Maamiin sii gaa'e. Innaa.